Assalaamu alaikum. Arraan tana hordoftoota kiyya, masgiida ajaa'ibaa Rabbiin argitee riskii akkanaa nutti haa kennu. Masgiida ajaa'ibaa tokko isin argisiisame. Wallaahi takka umrii kiyyatti tarii isin na dura arguu maltan, ani ammoo takkaa masgiida akkatti urgaa'uu fi masgiida akkatti bareedu Rabbi na argisiisee hin beeku kana dura. Tarii kana booda yoo arge malee. Masgiidni kuni guddinni isaa ajaa'iba, urgaan isaa ajaa'iba. Shintibeetiin isaa liiftiidhaan baatee gadi buutee, shintibeetiif wudu'a gadi buutee deebita. Masgiida akkanaa kanatti osoo guyyuu salaatanii salaatumaa uqaatti nama gachisiisu. Maaliif? Iddoo itti rahaa argachuu keessa darbanii akka waan gartee wallaahi osoo mana Rabbii keessa jirtu, mana abbaa qabeenyaa keessa jirtu sitti fakkaata. Maasha Allah, warra gartee riskii akkanaa harkatee masgiida akkanaa kana ijaaru nu haa taasisu. Kun amma ala isaati. Kun akkana fakkaata alli isaati. Alli isaati inni ammoo kana kun ola. Inni masgidichi kana keessa seennee isin argisiisamee. Hulaan isaa kun kana, kun seensa isaa ka duraati. Akkanumatti nu waliin daawwadha. Urgaa, urgaan keessa isaa manni arabaa tujjaaraatu akkanaatii miti. Maasha Allah, tabaarakallah. Amma bakki nan jiru kun iddoo udu'aati. Hammaamaa fi udu'a yookaan shintibeeti jechaadha. Argitanii laa, udu'a. Iddoon kun udu'a. Laal. Amma jalaa beekadhaa. Liiftiidhaan dhufe bakka kana. Liiftiidha, kophee gubbaa baafadhee liiftiidhaan dhufe. Kun iddoo udu'aati. Ka dubartiillee akkanuma jira. Shuuf, maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, tabaaraka rahmaan. Uff, wallaahi urgaa, maasha Allah. Amma iddoon kuni iddoo udu'aati. Amma ani udu'adhee fixee jira. Masgiidatti ol deebi'a liiftiidhaan. Argitanii, liiftii. Amma namni kaanillee, amma anis akkuma tasaa hojiidhaaf iddoo kana dhufe, nama bakka kana fidee akkachumaan masgiida makriiba salaata jedhee ol gore. Takkaa masgiida akkanaa umriitii jettee yoon sobuu baadhe. Tabaaraka rahmaan. Shuuf, amma ol beetiin jira. Ulaan tun ifiif namarraa banamti. Okay, shuuf, kuni masgiida ammaan tana argitanii ol bahee jira. Maasha Allah, tabaaraka rahmaan, jannata Rabbii mee ilaalaa obboleeyyan kiyya. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi Rabbiin riskii nutti kennee warra masgiida akkanaa ijaaru nu haa taasisu. Maasha Allah, tabaarakallah. Hedduu hedduu waan namatti tolu. Takkaa umrii kiyya masgiida akkanaa kana argee hin beeku. Guddinni isaa ajaa'iba, keessi isaa bareedommina, urgaan daran. Yoo xiqqaate masgiidni kun nama meeqa simachuu danda'a? Akkana obboleeyyan kiyya, Rabbiin barakaa rizqii kanaa kana nutti kennee warra masgiida illee ijaaru nu haa taasisu. Maasha Allah. Shuuf. Okay, amma obboleeyyan kiyya, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Alhamdulillah, amma salaateetiin jira. Amma gaa salaatee fixadhee gadiin ba'u jira. Mee ala isaallee isin argisiisu. Ala isaa isin argisiisa, mee koottaa na waliin. Amma kunoo gabbaa jira. Kuni amma ala isaati. Maasha Allah, argitanii laa, ala isaati. Abboo, Rabbi riskii akkanaa nutti haa kennu. Wallaahi Rabbi riskii akkanaa nutti haa kennu. Riskii akkatti masgiida Rabbi urgaayaa kana jaarree keessatti salaannu Rabbi nutti haa kennu. Kunoo alli isaallee kana fakkaata laal. Amma kun qe'ee isaa dura, gandi inni jiru ammoo, shuuf, jannata Rabbi inni kunoo alaan kana la. Shuuf, argitanii laa jara keenya.